Tole nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu obboloota koo furnee mirreessa jiru jalatti argamtanii akkam jirtu nagaa keessanii nagaa kooti galata waaqayyo walitti deebinee jirra argaa keessanii abboo jirtu naguma soomni maal fakkaataa qorri maal fakkaataa fayyaa keessanii isiniin jedha walirra babbanne isinumatu immoo namarraa akka nama isinirraa fagaatu nama taasistu. Hundaafuu deebinee jirra isiniin jedha obboleettii kana ni beektu jechuudha iyyeenya kana galte naan hordofaa seenaa ishee dhaggeeffa'een ture haasa'een ture anillee namoonni beektu jechuudha baay'ee gammadaa turte jechuudha gammadaa ariifattee galtee asitti immoo seenaa ishee mucaa arabaa guddisaa kan turte haati mucaa suni deesseetii dhukkubsattee kan isheen baddalamte. Garuma waadaa itti kennatti madaamiin suni waaqaaf lafarratti sirraa fudha mucaa guddisiitiin kan isheen addunyaa kanarraa deemte obboleettiin keenyi kunis imaanaa madaamii sanaa galmaan geessee mucaa guddistee bakka garaa geessistee mucaan of danda'ee jechuudha. Mucaan garuu haadha deesse sana hin yaadatu hin beeku akka haadhaatti kan inni ilaalu. Mucayyoo kana jechuudha dhageessanii garummoo jajjabeessitee itti dadhabdee aarsaa kanfaluu hin dandeenye tokko kanfaltee biyya galte jechuudha. Haati durammoo koottu nas ilaalaa koottu galii jettee kadhattii jenni. Isheen immoo ayi waadanarra jira waan ta'eef mucaa jabeessi malee jettii jenni. Kanumayyuu xumurattee gaafa galtee boolee geessu. Waan hin taane ageesse jechuudha. Dhugaa waaqayyo seexanni biyya lafaa kanarratti baay'ee tokko gammachuu kee gara gaddaatti jijjiirachuudha. Mucayyoo magaltee boolee geessu haati mucayyoo kana boqottee jecha ageesse. Waaqayyo waan akkasii nama haa oolchu dhugaan siniin jedha. Baay'ee namatti agama biyya ormaa kana keessatti waggaa hamma kana ta'anii daqiiqaa muraasa keessatti akka waliin argine taasisechaa seexanni. Seenaa akkasii kan qabu baay'eedha jechuudha. Kanaaf iyyuusa biyya ormaa kana keessatti hundi keenya haadha keenya hin shawwanna jechuudha beektu somna. Gaafa isheen kottu nuun jettu bor jennaa iftaan jennaa bor jennaa maaliyyuu taanan biyya ormaa kana keessatti aarsaa hin taane hin kanfaliina. Dhugaan siniin jaa arabaaf aarsaa kamiyyuu hin kanfaliina. Kunoo madaa hin taane of keessa keessu jechuudha. Otoon gaafasicha go'eerate otoon gaafasicha otoon dhiiseerate otootiin umurii keessan fixu jechuudha. Gaabbii umurii guutuu dhageessanii madaa hin fayyine waan akkanaa kun dhugaan siniin jedhani. Garuu hamma tokko yoo gaala dhaabbattee daa'ima godhatte xiqqoo boqottii alaa mucayyoon kun amma biyya ormaa keessatti gubattee kuushinaa arabaa keessatti gubattee sanuu hojii faana mucaa namaa guddistee qaala nama asii guddistee jechuudha siniin jedha. Kanaafan aarsaa kamiyyuu hin kanfaliina. Dhageessanii ama mucayyoo kanaaf kan malu aan akka yaada kootti erga haadha taatee guddistee mucaa kana yookaan arabni biyyatti mana tokko bituufi qaba yookaan konkolaataa tokko bituufi qaba jee yaadan akka waan kootti. Mucaan suni akkuma haadhaatti mucaa gugubaa ture jechuudha nan arga viidiyoo ishee. Dhageessanii feetu go'eera feetu hin goone seenaa ishee manatti naasone. Waan kennaa haadhaaf abbaaf kennes nutti himtee kaargoo ergaa turte waan hundumaa nutti agarsiisaa turte jechuudha. Siifotu beemoo maal jaa yuutuubii isheetti liinkii ishee isinii kaa'uu danda'a. Waan xinnoon hin maluufi haadhachuu waan qallaalii miti jechuudha dhageessanii kun akka yaada kootti. Garuu arabni kanan gootu maaliyyuu aarsaa kanfalii warqiyyuu irra hangalaasi arabarraa galata hin argattu. Afaaniin si wakabu malee. Dhageessanii kanaaf humna keessan hin baasiina humna ol hin baasiina. Dhugaan siniin jedhani araboota irratti waan hin naqe yeroo hedduun qaba biras ture waan ta'eef. Dhageessanii kanaaf iyyuu otoo maatii yookaan haadha keessa hin argi waggaa 8 waggaa 9 10 hin taa'ina yoo galaatii deebi'a. Dhugaa anama fakkeenyaaf galee deebi'ee ergan galee deebi'een xiqqootti tasgabbaa'ee jechuudha. Maaliif dura biyya yeroon dura jalqabaa ofi waggaa 4
akkattiin hojje'ee akkattiin bakka galayyuu natti hin fakkaanne waanuma galee maatii argu natti hin fakkaatu. Dhugaa isiniin jedha abdiin takka seenaa kee hin jiru jechuudha. Garuu immoo galata waaqayyoo galee maatii dubbisee gaa'ela abba'ee deebi'ee dhufee amma garuu hamma tokko homaa hin jiru jechuudha. Hin yaadu isiniin jechuu miti. Dhugaa si yaachisa. Yerootti suura isaanii ilaalle nan qabanii ilaalu suura maatii yoon ilaalle nan bo'aa jechuudha. Namnis akkanaa arguun barbaadu silkiima keessaallee hin ilaalu jechuudha. Yeroo dura na ergamu na ilaala isaa booda hin ilaalu jechuudha. Of hin beeka waan ta'eef. Kanaafiyyuu isaa galaatii dubbisaafaa deebi'aa malee waggaa 7 waggaa 6 waggaa 5 hin taa'ina dhugaan isiniin jedha. Galaa dubbisaati deebi'aa yoobe. Akkas waayee jee yaada. Ama mucayyoon kun iju. Galuu ishee boqochuufi gammaduufi garuu waan hin taanetu ishee eeggate jechuudha. Baay'ee garaa nama nyaatte jechuudha. Haadha ofiitti boqochuuf yeroo galanii seexanni immoo nama jalaa fudhatti baay'ee nama garraman siniin jedha. Akkasika. Kanaafiyyuu isaa aarsaa humna keessan olii hin kanfaliina. Arabni ati waan barbaadde kanfalii fi hojje'uufi isheen akka garbaatti si ilaalti. Eenyu keeyyoo akka garbaatti ilaalti dhageesse ati qaxalee ta'uu baa'u manuma isaanii sana jiraachuun keeyyuu isaaniif ilaalcha addaati. Dabalataan immoo tola hojjetti miti birrii keenyaan hojjetti jiru. Isaan jechaadha waaqaa kana gaditti ilma namaaf hin yaadan jechuudha. Waa'een ilma namaa isaaniin hin ibu. Wanti isaan ibu yoo jiraate nyaatanii dhuguu bichaa ala isaaniif hamma tokko yaaduu barsiisuu bakka maal nyaannaa maal dhugnaa mana abaluu akkamitti annaa wayyaa jijjiirranni bakka waan qulqullee akkana borbaddu bichaa malee mee araboota keessaa uummata koo hin fakkeenya ta'a uummata koo hin waa hojii ajee namni ammanatti uummata isaaf yaadu badaa hin jiru. Hin barata mootummaarraa miindaan argata mana tokko ijaarrata kanaachi garuu nyaate dhuguu bichaa khalaas kan biraan hin jiru faayidaan. Kanaafiyyuu arabni ala namaarraa waa'ee birrii ishee waa'ee mataa ishee qofa yaaddi. Ageessanii qalla diina kanaafiyyuu araba hedaatti dhuga waada maannatti kenniti madaamii warri akkanatti of shawwaddan of adabaa dhugaa rabbi maatii keessantu isinii caala. Maal abboo maal ishee biitu araba danuu maqaa gaarii nuu kennitu kana. Wanni ati waadaa jettee imaanaa jettee arabarra daa'ima fuutee waggaa 7 waggaa 8 guddistee isaa booda biyya galtee aarsaa hin taane madaa hin taane of keessan kaa'in akka mucayyoo kana. Arabni galata hin qabdu. Amariyaa ko tokko jira dhugaa ammani maaliif akkasitti hin naaftee wachuu dandeessu. Nan argeera araba. Kana goote otoo arabni hin ajajiin hanuma fee hojjetti immoo hanuma fee hojjetti. Achi fiiddi as fiiddi taa'urra jettee kana gooti ittiin kolfaani. Arabni araba garaa ga'uu hin dandeessu. Wanta isheen si ajajje go'i. Oddoo isheen si ajajjetti immoo bakka isheen sitti hin horiinetti. Callumatti alii gadi fiiddii akka mana haadha kee keessaa hin hojjetiin arabni galata hin qabduun jira. Ati immoo callisinaan jetti. Jabaa yookaan jira. Otuma isheen kana keessa hojjettu arabni itti jijjiiramti hin lolti. Uftee immoo natti miti. Kana hojiin keenya yeroo of qabu yeroon siin jiru akka waan siinaafetti na ilaaltaan jira. Dhugaan siin jira. Kanaafuu araba badaasaa hin dhabaniinaa yuutuubii karaa biraa bana'ennaan na jajjabeessuu diddanii rakkoo hin qabu. Asumaan deebi'een jira. Asii immoo kanan irraa fagaa'ee fi sa'aatiin irraa kaasaa jira. Kaasee fixeeraanis kanama eeggachaa waan hin tureef xiqqoo tokko malee hin hafne. Akkana kanaaf hin ture deebi'ee jira laayikii go'a.